Nuti Hulaa galaanaa. Nuti yung galaanaa ba siradhang galaanaa soda hin qabnu yoo duula waraana fayyadamna Hulaa galaanaa. Meeshaa ittiin galfanna nuufis karaa saaqa galaanni kan kee miti kan uume barwaaqa. Hulaa galaanaa, Hulaa galaanaa kan uume barwaaqa nus irra yaana. Kan qofa hin jetta garaan keenyas ni hawwa yoo waraana fiitemmoo biktaa seenaa atwaa. Dinaqatee nu hin morkitu galaanas nu hin dorkitu ofii kee malee biyya nu hin seetu guddataa jirra hin fiitu. Hulaa galaanaa egaa yoo dhufeyyuu duuti sin dhageenyu barnuti falmachuu dandeenya. Galaani kan keenya ilaa isa dumaa jala mureen siti himaa nuuf eeyyamii. Hulaa galaana diimaa atis dhiisiyaa Eritria hojii kee taphaf shiraa nurraa daabii gigiraa siif kaffalla gibiraa.